Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafune kam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Umar Academy bakkuma jirtanitti nageenya kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabeecha video kana keessatti kan ilaalloodha warroonni bilbila Samsung dha qabdan wanta sirreeffachuu qabdan lama isin dhaqaba wantoonni kunniin bilbila keessaniif hedduu tokko barbaachisoodha lammaffaa immoo bilbila keessan irratti yoo hin sirreeffatin rakkoon inni isinirraa gahu hedduu tokko guddaadha keessattuu bilbila tokko bitanii bilbila sai yeroo dheeraadhaaf itti fayyadamuudhaaf yeroo hundayyuu wanta nama isinitti agarsiisuudhaaf deemu kanneen lamaan on godhachuu fi yeroo hundayyuu check gochuun dirqama keessani so bilbila Samsung qabda yoo ta'e wantoota kanneen lamaan sirreeffachuun dirqama akkami sirreeffachuu dandeessan amma ni ilaalla obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanatti dhuftan YouTube channel kun YouTube channel barnootaati kan teknooloojiidhaan itti wal bartan hojiiwwan online fi kan gara fakkaatan waa'ee teknooloojii guutumaan guutuutti bakka irraa argattan waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha video kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessan dhaqqabaadha dai gara barnootichaatti egaa setting kana sirreeffachuudhaaf duraan dursitanii setting bilbila keessanii seentanii so bilbila keessa setting bilbila keessanii keessa seenuun hedduu tokko salphaadha screen qabdanii gad harkistanii ergasii immoo mallattoo setting tu argama ishee keessanii seentan ergasii immoo akkana keessa gad dhufuudhaan akkuma asirratti argattan security in the device care jedha bilbila tokko irratti akkanumallee bilbila tokko irratti immoo device care jedha setting kun garaagarummaa qaba salphamatti device care jettaniillee search gochuu dandeessan setting kana ergasii immoo device care ka jettu keessa ni seentan as keessatti waa'ee device keessanii yookaan immoo bilbila keessanii wanta hundayyuu asirra sirreeffachuu qabdan bilbila keessan namaan akka hin xalafamne gochuu bilbila keessan storage isaa adjust gochuu bilbila keessan irratti applicationonni bakka qabachuudhaan bilbila keessan stack godha yeroo baay'ee namoonni screen bilbila kan gooti saffisa hin qabu kan jedhu asirratti storage bilbila isaanii adjust godhanii waan hin ilaalleef so rakkoowwan applicationota hin taane yoo jiraate fakkeenyaaf waa'ee privacy wal qabate appiin bilbila keessan xalafuu danda'u yoo jiraate yookaan immoo namni isin xalafalee yoo jiraate salphamatti isinitti himuu danda'a so device care ka jedhu keessa yeroo seentan yeroo hundayyuu of eeggannoon akkanaa kun yoo argitan daftanii furmaata kennuufii qabdan akkuma asirratti agartan issues found jedha rakkootu jira jedha fix now jedha egaa furmaata kennuufii isin jedha egaa wanta kana akkaataa ittiin sirreeffachuu dandeessanidha har'a kan ilaallu jechuudha rakkoon akkanaa kun kan isin qunnamuu danda'u yoo maal gootanidha yoo maal tuutaheedha kan jedhu amma isiniin dhaqabu egaa rakkoon akkanaa issuun akkanaa yoo kan isin dhaqabu tokkoffaa application hin barbaachifne bilbila keessan xalafuu danda'u yookaan immoo hack ta'uu danda'u heeyyama hin qabne gara bilbila keessaniitti yoo fe'ameedha yookaan immoo namni bilbila keessan xalafuudhaaf jecha bilbila keessan irratti yoo appii tokko buuseedha lammaffaan immoo storage bilbila keessanii rakkoo keessa yoo qabaate sadaffaan immoo application storage bilbila keessanii baay'ee fudhatu fakkeenyaaf applicationota gaming kanneen baay'een isaanii maal godhanii space guddaa fudhata yookaan immoo storage guddaa fudhatanii isaan kanneen rakkoo bilbila keessan irraan ga'anii sababni isaas bilbilli keessan busy ta'e yoo ta'e salphamatti screen bilbila keessanii stack gochuu danda'a dafee isiniif hojjetu applicationonni adda addaa dafanii isiniif banan storage bilbila keessanii yeroo hundayyuu adjust gochuun murteessaadha kan akkamitti gootan kan jedhu isiniin dhaqqaba jechuudha so akkuma asirratti agartan jalqaba issues found ka jedhu ni argama ishee kana jalatti immoo fix now ka jettu ni argamti ishee irra kilik godha yeroo hundayyuu optimized gootan maaliif rakkoo asirratti argamu maal akka ta'e isiniin dhaqqaba akkuma asirratti agartan fakkeenyaaf one issues need your attention jedha egaa rakkoo tokkotti asirratti argama isiniin jedha no high battery usage detected right naaf godheetin jira maaliif baatirii bilbila kan kooti baay'ee hifixuu hin danda'u akkanumallee no apps crashes detected jedha appiin isin sakatta'uu danda'u miti app using too much memory rakkoo memory kan qabudha jedha virus scanning turn on inni kunis virus adda adda on gootanii jirtan waan ta'eef rakkoo tokko hin qabu jedha so no app sending alert adda addaallee rakkoo tokko hin qabu no storage issue rakkoo storage miti rakkoon amma na bira dhaqabe maalidha application tokko kan memory bilbila kan kootiitiin match gochuu hin dandeenye yookaan immoo storage bilbila kan kootii keessatti bakka guddaa qabate yookaan immoo storage bilbila kan kootii qabachuudhaan bilbila kan koo akka busy ta'u kan taasisuudha jechuudha so kanaafiyyuu akkuma asirratti agartan maal gootan asirratti continue jedhan rakkoo kana furuudhaaf application yoo ta'e immoo application isiniif hima so continue kayettu kana rakkoo gochuudhaan application kana yookaan immoo rakkoo kana detect godhee isiniif fida rakkoon ana biratti amma dhufe kun isin biratti dhufuu dhabuu danda'a kan biraa ta'uu danda'a rakkoo applicationaatti isin dhaqqabuu danda'a akkanumallee rakkoowwan adda addaa kan application nama xalafuu danda'an yookaan immoo protection keessan location keessan ta'uu danda'a camera keessan ta'uu danda'a microphone bilbila keessanii ta'uu danda'a rakkoo akkasii ta'uu danda'a kan koo garuu CapCut'idha CapCut maaliif ishuu nate ta'e kan jedhu isiniin ala qabu CapCut'in kan koo egaa guutumaan guututti storage inni bilbila kan koo irratti qabate guddaa waan ta'eef
of eeggannoo naaf kenne. So bilbila kan kee screen isaa busy akka ta'u si jala gochuu danda'a. Akkanumallee bilbila kan kee irratti barbaachisaa miti jedheetiin recommend kanaaf godhu. Application CapCut yeroo hundayyuu bilbila kan koo irratti kan fayyadamu video editing jedhaaf itti fayyadama. So video adda addaa edit kan ittiin godhu isaadha. Storage guddaallee qabachuu danda'a na biratti. Isin biratti garuu application issue akkana qabu kan protection dha wal qabate yookaan immoo isin xalafuu danda'u namni yoo bilbila keessan irratti fe issue akkana kana isinitti hima. Akkanumallee bilbila keessan irratti application barbaachisaa hin taane yoo kan fe'amu taate akkanumallee isinitti hima jechuudha. So kaameraan bilbila keetii yoo rakkoo qabaate application irratti isinitti hima. So yeroo hunda yoo keessa seenaati issue kana maal gootan kanaafiyyuu application akkana kana erga argattanii booda application akkana deemtanii maal gootan uninstall gootan bilbila keessan irraa ni balleessitan. CapCut almost itti fayyadama waan ta'eef storage dha bakka yaalaa qabate rakkoo biraan itti fidu. Garuu rakkoo protection osoo kan qabaatu ta'e guutumaan guutuutti rakkoo protection qabanan jedheetiin natti hima yookaan immoo of eeggannoo ittiin godhachuu qabda jedheetiin natti hima. Sababni isaas application akkasii bilbila kan koo xalafee jira jedheetiin yaada waan ta'eef. So inni kun immoo maalidha? Memory issue naan jedha. Memory issue. Memory kan koo busy na godhe, storage busy godhe malee wanta biraati miti. Storage busy ta'uun immoo applicationonni tokko tokko stack gochuu danda'anii bilbila yeroo bantan immoo daftanii bilbilli keessan screen isaa isiniif hin hojjetu touching isaa jechuudha. So kana isiniif fiduu danda'a adjust gootanii storage CapCut keessan adjust godhee itti fayyadamuudha jechuudha. So application akkana yoo isiniif fide maal gootan jechuudha salphamatti ofirraa balleessuu qabdanii rakkoo tokko hin qabu waan ta'eef inni kun deep sleep kan jedhu keessa seensa. Maaliif akka sleep ta'u barbaada waan ta'eef yookaan skip godheellee bira darbuu danda'a. Ergasii immoo asirratti akkuma asirratti kan putting apps deep sleep naan jedha. Ergasii bilbila san keessan irraa yoo balleessitan maal isin jedha great naan jedha. Great bilbila kan gosa sadarkaa gaarii argamaa jechuudha. Good isin jechuu danda'a. Bad isin yoo isin jedha immoo rakkoo keessa jira isin jedha jechuudha. So wanti tokko sirreeffachuu qabdan isa kanadha. Lammaffaa irratti immoo kan ilaallu dhaggeeffata kan koo yeroo hundayyuu app protection keessan on godhadha. Samsung itti fayyadamta yoo ta'e app protection keessan on godhachuun kan isin fayyaduuf application hin taane bilbila keessan irratti bu'ee akka isin irra rakkifneef namni application barbaachisaa hin taane isin irra buusee akka isin xalafneef isin fayyada. Akkanumallee bilbila application virusii qabu kan bilbila keessan irratti fe'ame yoo jiraate kanallee adda baasuudhaaf isin fayyada. Wantoota bal'aadhaaf isin fayyada waan ta'eef app protection keessan on godhadha. Kana on godhachuudhaaf immoo dakanatti egaa device care irra ergeessanii booda app protection jettanii setting illee search gootanii argachuu dandeessanii. So app protection kan jettu kana irra click gootan yeroo hundayyuu akkuma asirratti agartan isa kana on godhachuudha. Save isiniif godha bilbila keessan. Protection idhaaf jechuudha. So turn on kan jettu ni argamti. Ishee kana irra click gootanii egaa for your security jedha. Security bilbila keessaniitiif on godhadha isin jedha. So app protection will scan for issue each time you install a new app jedha. App haarawaa yeroo hundayyuu bilbila keessan irratti yeroo install gootan egaa maal godha jechuudha app protection kun application kun isiniif barbaachisa moo hin barbaachisu kan jedhu adda baafatee application sun bilbila keessan irratti hin barbaachisu yoo ta'e yoo rakkoo protection yoo qabaate iskaameroota yoo ta'e appiin iskaamerootaan uumamu baay'eetu jira. Kan akkasii yoo ta'e salphamatti maal isiniif ibsa jechuudha salphamatti egaa dhaggeeffatan koo alartii isiniif godha. Akka duratti isiniif ibsisan fix isin jedha. Fix godha issue qaba isin jedha. Issue sana immoo isin maal gootan irra deebitanii ofirraa akka duratti isiniif ibsisanitti fix gootanii application isaan bilbila keessan irraa uninstall gootan jechuudha. Bilbila application barbaachisan taane akkamitti uninstall gochuu dandeessan kan jedhu amma isiniin dhaqaba boodarra jechuudha. Ergasii immoo turn on kan jettu argamti. Ishee click gootan ergasii immoo asirratti maal isiniif fida no threats found isin jedha. Egaa yeroo hundayyuu maal gootanii yeroo hundayyuu bilbila keessan irra erga seentan isa kana on erga godhatanii booda gara device care'itti seentanii ergasii immoo maal gootanii app protection kan jettu kana irratti click gootanii asirra dhuftanii torbaan hin ta'uu danda'a ja'an ta'uu danda'a yeroo hundayyuu scan godha. Maaliif bilbila keessan irratti rakkoon security dha yoo jiraate namni isin hordofu isin xalafee isin hordofu yoo jiraate rakkoo akkasii furmaata isiniif kenna waan ta'eef scan phone kan jedhu kana click godhaati. Yeroo hundayyuu scan godha. Maaliif app protection kun bilbila keessaniif wanni isin fayyaduuf maalidha? Bilbila keessan protect gochuudhaaf yookaan immoo hakaroota irraa, scammeroota irraa, virusii irraa kana irraa isin eeguudhaaf waan ta'eef so application hundayyuu akkuma asirratti agartan percentiidhaan akkanatti laaka'ee scan godhee application sirrii ta'e qofa hambisa application rakkoo qaba issue qaba isin jedha ergasii bilbila keessan irraa balleessitan.
So akkuma asirratti agartan percentii dhibbarra gaheetiin jira iskaan godhee jechuudha application bilbila keessan irratti argamuu fi akkanumallee rakkoo jiru iskaan godheetiin jira jechuudha amma dhumarra geenneetiin jira amma maal akka isin jedhu ni ilaala jechuudha akkuma asirratti agartan percentii dhibba no threat is detected isin jira ergasii immoo no threat is found jedha right irratti siif godha rakkoo yoo qabaate immoo issue qaba isin jira application tokko yoo ta'e application tokko isin jira application sana irratti deemtanii adjust gochuu yookaan immoo application sun bilbila keessaniif hin barbaachisu yoo ta'e bilbila keessan irraa balleessuu qabdan jechuudha yeroo hundayyuu rakkoon akkana bilbila keessan irra jiraachuu check godhadhaadha keessattuu app protection on godhadhaa yeroo hundayyuu bilbila keessaniif hedduu tokko barbaachisaadha jedheetii yaada egaa application barbaachisan taane yoo argate akkamitti bilbila keessan irra balleessuu dandeessan kan jedhu amma isiniin naadha qabu so applicationota bilbila keessan irratti argaman keessaa barbaachisaa kan taane detect godhee yoo argate yookaan immoo issue kan qabu application yoo isinitti maqaa application isanii qabachuudhaan asirra dhuftanii maal gootan jechuudha salphamatti application san click gootan jechuudha fakkeenyaaf isa kana yoo ta'e akka fakkeenyaatti so isa kana raga qabuudhaan maal gootanii asirratti uninstall kayyattutu jirti ishee irra click gootan ergasii immoo bilbila keessan irra okay tanii ergasii immoo uninstall gochuudhaan balleessuu dandeessan jechuudha egaa warroonni bilbila Samsung dhaa qabdan wanta kana sirriitti of eeggannoodhaan irraa fayyadamaadha sababni isaas protection bilbila keessanii eeggachuudhaaf bilbila keessan keessattuu busy akka hin taane hakarotaan scammerotaan akka hin hatamne hedduu tokko isin fayyada waan ta'eef akka irraa fayyadamtan abdiin qaba viidiyoo kan kanarraa asirratti umree jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba warroonni YouTube channel kanaaf haarawwatan subscribe like share gochuun irraa hin fatinadha yeroo biraa viidiyoo biraatti wal argina hangasitti nagahanna jiraadha